Dhalaa biraa wal jedhee ilaalu. Hin fedhu yaa akhi, narraa deemi. Nama itti na tuqe jechuudha. Dhiisu walumaa galatti. Itti ani jaartu fuutetti fuutee hiriyyummaa kana dalagaa qeeraa san hiriyyummaa akkana. Narraa gabbaye. Kai narraa gabbaye gabbaye. Kai narraa gabbaye. Dogongorri kiyya. Si jaalachuu kiyya. Maal goote jetti? Narraa gabbaye bayi. Narraa gabbaye. Narraa gabbaye. Saada maal? Narraa gabbaye. Miyyoo ana kan dhaabbatu asinni gaggabse. Gabbaye. Gabbaye jiru narraa. Yaan. Yaan. Duraanuu wayyo edaanuu duraanuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Arraan tana 1000 suudii qofaan harkadhee ilaa ammaan tana yaaddoon hin baane achuma jira. Miyyoo takkaatu jira kaa'ee dawaa godhaniif ni fiddii jettee mana waasii irraa taatee dawaa goosiftee fi miciyyoo sanillee qabaniiti jiranii. Arrallee dhaqeetii yaaddoo dubbisee nyaata geessee fi ani maallaqa danuu san bikkaa irraa fiduu hin qabu. Ji'a yoo maallaqa guututti kafaltee yaaddochi dhayxee baaste mana kanaa ni baata. Takka isiin deemtee bikka yaaddoo itti hiitee deemte san ifii dhayxee achitti hidhamtee yaaddoon bahu. Lamaan kana keessa amma bikka yaaddoo dhayxee hidhamuu ammaa hoo maallaqa fiddee isa baasuu, lamaan keessaa tokko haa filattu. Miciyyoon namaallee isii jecha kun rakkoo seentee qabanii jiranii nu jalaa baafatanii isaa sirriitti hidhanii jiranii isin gaafadha, amma fiteetiin dhufa. Yee, yeen, intal, ajaa'iba qabdaa akkamati. Maani raftaa hirribni isaa si dhufeeti? Ijji hirribumaa si dhufee moo? Yaa bona is ni rafa. Kan maal si dhiisaa akkatti miila kan sirri jedhee si caccabsaa? Kan lafa? Amma maal godhi jettee natti? Maal godhe jetteeti? Aywa, maal godhi jettee? Maal naa gootaa kayan kai lafaa kai. Ni rafa na isme. Hirribni isaa si dhufee raftaan jee bar, hirribni kun isaa si dhufeeti. Alhamdulillah jedhi, mana yaalaa si geessee as jira. Mana yaalaatiin si geesse. Aywa. Mana yaalaa maal geessite? Mana hidhaa geessite. Ilaa ammaan tan kun abboo dhorkanitti ciciisu jira. Siin jedhee bar, ana malee namni baasu hin jiru. Kayayyee kayayyee maallaqa kayya as kenni kayya maanta takka asiin gurguraa kay kay lafaa. Eessan na gurguru? Yoo ani si gurguree fuuba. Eessa na gurgurtan? Bakka ati na gurguruu deemtu san itti gaba. Akkam na gurgurta? Kay lafarra amma. Kay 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 yaaddoo si fichisiisa kay. Kay waa lama adda filattaa kay. Takka deemtee yaaddoo fiduu. Takka maallaqa akka nu. Eessaa fidaa miti deemee na. Eessaa fidaa? Duraan eessaan fidattee nama akama geessitee ichi. Sababa kati miciyyoon namaallee hidhamtee jirti. Ji'oota. Miyyaan sira damaanaa siraa taate hoo? Nasiiba ishiiti. Ati halayyaa nama guuruu takka geessati immoo. Amma maal feete narraa? Amma na hiisita. Maafin si dhiisa? Hin qaanfattu kam irra buu? Ol ka'i lafarra. Ol ka'i ol ka'i ol ka'i ol ka'i. Ee isa bikka rafta ka'i lafaa ka'i. Na hiiteellee riba nagaa irra fuudha. Hin raftu akkam hin rafta? Ajaa'ibummaa. Hirriba na kuttee rafta ati fi. Lafaa ka'i. Ka'i jeer ka'i. Eessatti na oofta? Ka'i bikkaan si geessu naaf. Yalla ciisi ciisi gaxas ciisi as bikkee ciisanii ciisi. Ati ka waraqaa kanaatti kanatti heef godhee mana sana si fiduuti nama ajjeesuuf nama lama gurguddaa san guutuu akkas gootemi garaa kanarra jedheeti walitti gammaxxansa lafa kanatti as jalas dabarsa. Irra naa deebi'imee achi geessi na deebisi. Ichi geessee si deebisa? Natti tole. Maaltu si tole? Ijoollummaa na yaadachiiste yaa. Achirraa fuudhi qilleensa as fuudhu reefa gubbatti ol beekayi. Yaa boo, ani lubbuu tiyyaaf hin jibbine yaar. Ol bahiitu bachi gubbaa dhaabbadhu fiifuu qilleensi fuudhee si gad darba. Ati ammaan tana waa lama adda filadhu. Amma adeemtee yaaddoo biratti hidhamu yaaddoo achiin baasa ati hidhaa achi teessi. Ichitti asii hidhatu gaarri maakimaa amma maallaqa natti as kennu. Maallaqa eessaa fidaa miti? Eessaan fidettee duraan? Sirraa fuudhuufi. Siraa fuudhuufi ka dalagattee as kaattee jira. Yaa kee, ati jaarsi keetuu hin jaalattu aslan. Odoo jaalatte maallaqa kafalteef baasta. Maallaqa kaate as keessatti awwaaltee jirremi sii dhumattee jirti. Ta akiraas tun. Maali Ara ta akkatti si qalala. Ablee fidadhee matu baka akkanatti si qala. Ala waa deemee ablee fidadhee. Eenyu? Eenyu? Mani, Eenyuti? mana rabbiidha. Seeni ulaan banaadha. Sitti dubbachuu jira bar. Maali maal godhu jirta isa? Nama maal godhu jiru si fakkaata. Too maaltu si fide ammaan tana? Jetti nama maal taate isa? Maal taatee jirti? Maal jedhu jirti? Aboo micattii maal si geef dhiisi? Micattii irraa maal feeta abdi gallu kisichi deem. Maal- Deem ichi deem. Maal irraa feeta haa ciiftu ciisin takka. Ciisi. Sina kaastere. Hin galle yaaddoo? Yaaddo isa quba qabdaati. Micattii irraa maal feeta maal barbaada dhufteeti immoo? Yaaddoon hin galle? Yaaddoon hin galle eessa akka galle quba qabdaati? Amma maaltu si fideeti? Maaltu si fide? Deem karaa irraa dhufte. Hoggaa Micattii namni maal bilbila hiiki? si Micattii irraa dawwaleefu hiiki. bilbila hin kaastu moo kam? Bilbila kan sitti dawwalee waan hundi sitti bilbilte amma maaltu micattii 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 maaltu si ga'e? Amma haadha irraa hiikiiti. Akkasitti haasofna. Rabbiidhaa irraa qofitti maaltu siisisa maaltu hidhaa fide? Ati maaltu maa isittu si geessite? Mijattee dhufte moo yaadda barbaade dhufteeti? Lamaanii dhufe. Lamaanii dhufe. Tokkollee kun dhufin gabbee hin deemne irraa bee. Maal jechuudha? Bikka irraa deem deebi. Isiifillee dhufin yaaddoofillee dhufin galatoome. Amma irraa hiikame. Inni maafin irraa hiikame. Afaan irraa ni fini itti deemi ni fini dhiisi deemu. Sa'a si kabajaa tolleen kabajaa kabaja. Kabajnaan waan dhufteef gattaa himadhu mijatti sin. Akka inni kabajaa sin qabu beekan. Jidduu sin naquraaf mijatti. Kabaja qabaannaan hudduu ta'e gattaa ite hatta kan irraa deemu. Taa'e. Maaliif dhufe maaliif deema? Waan dhufeef Waan dhufteef si beekaa Guyyaan Waan dhufteef na gammachuu feetaa miti? Irraa hiiki bittiidha. Si gaafachuun fatu deemnarra. Akkamitti hin feene? Hin fatu Waan dhufee mire? Guyyaa sitti bilbile diddee ammaa tana maaltu si fide micattii asiin ayittirra irra gabbee deeme. Eessa gabbaa? Wanni gabbaa hin jiru sitti micattii haati irraa hiiki itti yaa'inaa sun waan jiru. Maali wanni jiru hate haasoo itoo dhiiroo. Wanni tokko wanni jiraatu hin jirtu wanni hate haasoo nurra gabbee Maaliif deeme. jira? Amma kan irra gabbee siin jebal. Eessa silaa maaliif dhufe maaliif Bikka deema? irraa nutti deeme kamaa. Amma kun mana kee jechaa dhufe yoran. Manni kee mana kee jechaa dhufe silaan dhufu himanum kanaa yoran. Mana kana mana kee araatana yaadatte. Ani si anaa miti jechuudha. Eh. Akka aarii si qabu hadhaa miti. Mayyoo Hundee qabda. osoo beektu dalee deemootu Aarii kabaala qabda. Hayi. guyyaa mucattii sana mana kana yaaddoo fidde guyyaa sana irraa si taare hin beekta waan mara osoo beektu mucattii sana mana kana fidde yaaddoo fuudhate. Mucattii tana achi aarana qabda. Eh. Saniifi guyyaa meeqaan isi dawwala kan inni fidhan mata dhuftee mucattii sinaa jette sun isii fi isii maaltu walitti fide maal wal beektan? Maaliin wal beektanii maaliin beekta waan maraayyuu? Maali Mucattii tana mucattii tana jecha bar biyya tana jira. Isii hojii biyya kana Eh. jirta? Takka jalaalutti si dhiibu sun hin qabu taa'e. Fayyaan qabdu sirku baati. Si dhukkubaan maali? Si dhukkubaan maali sa'aataan beektu ati? Maalitti beekareen? Akka ati isii jaalattu akka ati isii jecha yaman dhufte akka isii jecha as keessa jiraachisu maalitti si beekareen? Ayyaa amma irraa hiiki haati. Amma maraahe maaltu si isii jittuu jira? Amma sa'aataan mucattii irraa hiiki ammoo utuu osoo beektu dalee si nyaata jiru maal jedhee si barreessan gaafa ati waan kana wal jalqabdu. Maal jedhee si barreessan miseeji? Maal jettee rabbata? Sa'aataa waan kana dhiisii. Dhiisii. Eeywa akka mucattii tana jaaladhu sitti himee miseeji si barreessan si barreessan. Ani miseejii ta'e si nagar akka ati isii jaalattu sin beeku. Waan biraata dhufteef haasa'e amma ta'e isiitti dhiisi. Miseeji gaasan si barreesse naa deebiftee sin jette mana hokkatta. Ani miti nama biraata barreessite bara naa miti. Hayyee miseeji abbaa asitti himtu? Maalitti himan maali? Mootillee na waakkachuudha. Kanaaf yoo kooftee ka'ii gabbee Siif jecha yoo dhufe ka'ee baa. Bar duraanuu isin dhalaan nama isin jaalatu dhiiftanii nama akka harreetti isin cafaku jaalattanii. Ati laa hoggaa manaa haasoo jirti. Manaan maali saata? Miti yaa sin beeku si yoo jirti bara amma. Sin beeku maali na beeyti? Amma jaalala jaalala keessa hin jirtu. Ani waa'ee jaalala ammaa bikka tana hin jirtu abdi. Maa inni- Ilmaan sitti himi. Waa'ee jaalala hin jirtu. Yaadoo mana hidhaatti hidhaa keessatti kun akka itti rifattee sinaa ta'u jirti. Amma ta'e isaan ta'e jaalala sin dhaaban. Meeshaa daatii riba Ati kana osoo aadaa ammaa afaan kee akkana. Ani har'a sitti hime. Har'a sitti hime waan kana. Maal ati himtan? Gaafa miseeji si barreessu asanii as mana kana dhufee Nama biraatti barreessite ni jaalala jedhu hin jirtu as. Yaadoo mana hidhaa hidhaa jiru dhiisteeti ichitti siree wanni irratti hidhaa jiru siree mana hakimaa irratti hidhaa jiru dhiisteeti asi jaalala haasoo jedhu. Yaaddoon yaalamaa jira. Viitaaminii garaagaraa ciisee murtaa'aa ta'eetiin jechuudha akka barbaadetti yaalamaa jira. Inni qabbanaa'aa jira sa'a kana viitaaminiin garaagaraa argataa jira. Ana malee kan gubataa jiru. Fettii tanaan akka nan jaalannee namni kun isii. An maalitti dhaqeessi si jaalatu beekee ammoo sin beeku sin yoo jirti. Situ kana godhe kaas akkuma jechuun isin jettu kana akka isin jettu situ godhe. Annaaf isin waluun beeku. Yaaddoo man yaaddoo manidhaa jira naan jettu ammoo yaaddoon ofirraa ciiseetiin viitaamina dhugaa jira. Inni siif gammachuudha isaa. Siif gammachuudha. Eewa hedduu gammaddee jirta waa ee kaime hiriyummaa karaa tan falu hiriyaa sobaa kan irra gabbai kan irra gabbai. Hiriyaa hiriyaa naan hin jedhin laala. Maa hiriyaa hiriyaa. Mucattii ani jaalladhu fuutetti fuutee hiriyummaa kana dalagaa qeeraa san hiriyummaa akkana. Maa fuudhin biyyoo ramata meeqa ta'u jirti maa fuudhin duraan. Amata meeqa ta'u jirti? Eegala yaaddoodha qaadhime ati bikkee jirti fayyadte. Hiriyyummaa naan jetti hiriyyummaan akkana hiriyaa dhugaan akkana isa dhagane mana isa gane. Maa fuudhin? Gaafa kana. Maa fuudhin? Maa warra isaanii deemtee fuudhin? Alarraa teessee maa jaalatte? Mucattii ani jaalladhu fuuteetiin itti fuutee isallee fuutee si cibse bakka sanuyyuu. Ayyee amma kan irraa gabbai. Waa'ee kiyya irraa gabbee hiwati. Maal jechuudha? Gabbee hiisin naqu waa'ee kiyya irraa akka fedhe haa ta'u. Akkamitti akka fedhaa ta'u maal suusee Gaafa akiraa maal sin jedheen? Maal naan jette? Bakkumaan jiru bakkumaan hin ijjatin sin hin jenne. Mee callatame si ijoollummaa si jira beektaa siin galu wanni takka siin galu. Ani waa'ee osoo akkatti darbu sin dhiisu walumaa galatti waan barbaade keessa sin hawa. Ka'ii gabbee. Kai Eessa ba'a? kai bikka irraa asitti deemu kaa mana qabdu. Dhiisan deemu jette. Dhiiseen deemu. Hin deemu, Walitti dhiiseen. asii hidhamtaatti illee si Nayi inni dhama si yoo nayi tasitti wali. Si hidhattee waliin si hidhattee. Hidhamtee waliin teessan. Amma ma inni. Hoo nayi bakka si. Hoo. Deem maaliin siin hanga. Maali maali nayi dhuma dhuma nayi. Yaadoo hojii galtee waan akkanaa dalagu jirta Isi mi'a. gadhiisi nayi bakka kanatti. Maaliif isii dalagda isii irraa inni maqaa Ati diraamaa hindii si gabbe ka'ii gabbee. Diraamaa Eessa hindii. deema? Gabbayin irraa deemi. Hin deemu mana kana hin bahu mana kana. Na Mana kana hin bahu. Yookaan isii wajjin baana. Yookaan Yookaan. Kalaas irra hojii deema. Eessa hojjetan? Eessa Ni deemu? yaana bakka kam. Dooraa kuma wali turre jira. Bakka inni afaanii kabalta. Afaaniin miti sii kafala mallaqa kama na gaafadhu. Dooraa kuma. Doolaara 1000. Yaa, 90 Doorasuma yaati. Isii maallaqaa dooraa kuma irraa qaba siin jeeme. Deemi dooraa kuma fidi hotu. Annama irraa fudhadhu horfadhe. Callisee naa takka dubbadhaan jaalalli keenya dhaggeeffadhu sitti maal. Siif jechaan wanna inni hin jiru. Sa'aadaa hagammaa wanna ani kabajee wajjin haasa'aa jiruuf jechuudha. Waan jaartii hiriyaa siyaa taateef malee jechuudha. Sila akka dhaheetiniin lafa jala dabarsee si fudheetiin asii deeman. Ammallee ammootu jaartii hiriyaa kiyyaati waan silaa isaan sirraa barbaadan guutuu kafaleetiniin si fudhee asii deema. Yoo hidhaala taate anatu bakka kan keedhamu. Yaa boo dubbii tiyyarraa ba'e siin jedhe moo hin jedhe. Bara waa'ee kija keessaa bahee siin jette qabaannaan deemi irraa qaba dhigaa. Hin bayu situ kana maraa yoo godhe. Mucattii tana situ waan ati waan tuutan illee tuutu situ tuqee na jibbisiise malee mucattiin tun akkanaa miti dura. Deemiti maallaqa fidiiti. Feetuusii fudhadhu deemu. Asumatti na gurgurtaa? Eesiin gurguran maallaqaan fedha malee sirraa hin ajaa qaban. Transfer na si dabarsa. Na si dabarsa. Eessa isii fuutee deemtee naa dabarsita? Deem gowwaa barbaadde nurra qabbee mee deemi. Isiin asuma ilaala bira ta'e jambiqqaa maallaqa irraa harka dur. Deebiitti maallaqa. Fudhattee deemi tayyee haa deemnu hojii deemna. Ammaan tan ati waan ififuu nyaattee bultuu hin qabdu dooraa kuma ammaan sii kan naati konnoo hojii deemnaan jetta. Kumaa miti 10,000 sii kennaan sii. Maaliif isii gurgurtamoo if gurgurtan akka aanaan. Waan gurgurallee gurguru isi kumaa miti 10,000 sii kenna. Maallaqa yanaa kan inni ta'e isii fudhattee deemta. Ani isii irraa dhimmata kan qabu. Akka feete feete amma fudhattee deemuu dandeessi maallaqa. Yaa boo dubbii tiyyarraa ba'e siin hin Mallaqa jedhe. kee transfer sii godhe sin jedhame sii dabarsa. Naa dabarsin siin beekaa isaa naa dabarsitaan. Deemi maallaqa ammaan tana fitiiti isii fuudhi deemu. Behii siin jedhee bara. Eessa baatuma? Mucattii tanaati waan gochitu. Mucattiin tun duraan tanaa miti sa'aata. Isii miti amma ani isii miti tanatti haasaa jirtu nama biraatu keessa haasaa jira malee isii miti. Isiin akkanaa miti duraan. Wanni keessa kaa'e kazaakiraan keessa kaa'e isaa. Niin shakkaa isa nama miimoorii keessa kaa'an wanta biraa. Yoo si jaalatte Siiree kana mara maaltu dalage. Waan kana mara yaaddoodhaa walitti na buusu waan kana hunda dalage si beeka. Yoo seeraan deemuu jette bar. Natu itti hima miyyoo akka isheen jala Itti hime itti hime maallaqa jenaa kaa'e fuudhi deemi. Hayyee jaalala na dhaggeeffadhu. Ani gaafa san guyyaa takkatti san guyyaa takkatti san yoo dogongora guyyaa takkatti san dhiifama naa godhe. Har'a booda nama takka ol jedhee ilaalu. Guyyaa takka dogongora guyyaa takkaati dhiifama naa godhe. Aboo deemii Lamuu siin ittiin fedhu. lammata ittiin deemu guyyaa san namni guyyaa takka dogongoru waanuma jiru. Hin jiru guyyaan tokko dogongoru. Bakka waliin si arga. La. Dogongorri xiqqaa laaffiste laaltu. Lamuu ittiin deemu baay'ee dhiifama naa godhe. Guyyaa takka dogongora barna. Hin fedhu. Mirga kiyya yaa kee. Ammaan tanaaf dhimma keessan asitti hin fixattan. Mana kana alatti fixattan. Amma maallaqa ija sinaa kaati. Mee abbaa kee laal odoo inni keessan jiraatte. Usmee silaa gattaa isi gattee seera si hojii afaanuma kana afaan hin qabeette. Mee maaliif hirribaa na Ati kaasa? afaanuma hin qabeette hirriiba. Hirriba keessa garte. Usmee amma maallaqa janaa. Hirribu malee nagaa rafaan jirtu damjetti mana kana galufte. Hirribu malee dhokkatta. Shakkii rafti. Hirribu malee Hirriba na kuttee rafti isiin sila mana kana keessa. Ani rafutti hin jira. Amma ta'a dubbii gabaabduu Yoo hirriba quufin haa deemtee raftaa waliin irraa gabbaa waliin irraa gabbaa. Laa sa'aadaan. Ani nama mucatti kana tuqe jechuudhaan. Hee nama mijatti ta'e dhuge kam goota? Dhiisu walumaa galatti jechuudha. Hin dhiisu, akkam goota? Akkam goota akka godhu naatu beeka yeroo sana. Yaani sagalee akkana nama irratti ol kakaaftee harka tuttumuun kun barsiin tume jechuun agarsiisu jirta barate. Siin tumaa siin hin jennaan hin ganni. Mucatti kana yeroo inni sirraa barbaadde akka hin jiran. Gowwaadha itti himi jenaa qida fuula garagalchiifi. Mana kanatti illee hin deemu mucatti magan ariise. Mana kanatti siif yaaddu illee hin beeku. As dhaabbadhu na eegayyan kana si ol deebi'u. As dhaabbadhee si eega Mataa fudhadhee dhagaa deema. gootee si dhiisii. Bareedduu si dhaggeeffadhu. Namni guyyaa tokko dogongora hin jiru. Dogongora guyyaa takkatti isin bittee isin waan kana hunda keessa hin seenin. Mallaqa isaan sirraa barbaadne natu kafalee fayyise baasa. Hin fedhu. Guyyaa takkatti guyyaa takkatti Hin namni fedhu dogongora laa bara. seenuu falaan. Arra booda dhalaa biraa ol jedhee ilaalu. Hin fedhu yaa kee narraa deemi. Eessa si dhiisee deema mi'a? Guyyaa guyyaa sanirra laal intala san guyyaa takka achi booda argeen hin beeku laal. Akka gaafa sanirra jechuudha ka bal'aa ani kabade hanga laatti dhukkub jira. Hanga Maal laatti dawwalti laal. Maa kabade? Garuu ani sababa kan kee ani si dhabuu hin danda'u laal. Si bar bira deeme malee isheen si bira dhufne maa kabalte Ani mucayyoo? si dhabuu hin danda'u ree ani sababa isii sababa kan kee isiin gargar baane haga irraa naan dawwalti irraan kaasu silkiyaan. Si dhabee jiraachuu nan dhiifama naa godhi dhiifama laal. Yaa boo narraa deemi. Dhiifama naa godhi takkatti hin Narraa deemi. Guyyaa tokko si arginaa khalaas turii guyyaa tokko khalaas. Ol jedhee guyyaa takka lamma booda nan balaa biraan laalu. Hin fedhu yaa kee. Takka baratte ammumarraa ukaa khiyaanaa eegalte hin fedhu ani yaa kee. An sababaa keetiin waan an seene argite mushkilaa tana guddoo sababa keetiin. Aaraan waan Anumatu keessaa si baasa mallee anumatu keessaa si hin baasa. fedhu khalaas jiruma tiyya keessaa hubee. Yeroo san ta'e keessaa akkamitti baan si dhabee jiraachuu hin danda'u. Yaaddoon akka isaa bite keeti ta'e hin beekne sila. Hayyee itti tanarra naa ta'e amma booda ittiin deemu rakkoo tana keessaa illee anatu si baasa. Ee. Anatu keessaa si baasa. Anumatti si naqee anumatti keessaa si baasa mallee. Waan isaan sirraa barbaadan anatu kennaaf. Hin fedhu. Lolaa sababa keetiin bakka kana jira sababa keetiin waan kana guutuu dalage jiruma kiyya keessaa hubee. Yaa bareeduuti an si dhabee jiraachuu hin danda'u. Tartakkatti tanarra naa tare. Ammaa jiraachuutti hin jirtu. Jireenya seetaa jireenya keessa jiru jireenya miti kan amma keessa jiru kun. Walitti ibsadha asirratti itti himadhaati inni asitti himatu. Kijibtuu hunda. Roomaansii kijiba. Saata hin beektu Waluma mee waan hin beekne kan seeni. Hayya walitti ibsadha hayya himi ijjeetii wanti keessa jira. Laal bareedu an jireenya amma keessa kun jireenya miti jireenya keessa hin jiru laal. Hayya. Guyyaa si dhabe san irraan jireenya nagaa jiraataa hin jiru. Isin har'a guyyaa meeqaa sitti hidhaa jirti maaliif hin dhufirre? Kabaja keetiif kabaja yaaddootiif malee silaa Mana maal karaa dubbachuu hin bal'aatti deemaa jettee. namni nama kabaju kanatti dhufee nama irratti sagalee ol dheeraa himata. Akkasuma kabaja. Na tumuu buka fide. Ee si tumuu fidadhe mana kiyya barkaa jirtu kun si tumuu mirga hin qabu. Deemna irra gabbee. Maal barbaada dhufteeti? Maal barbaada dhufte? Isii barbaada dhufte. Isii barbaada ana barbaada isii. Deem maallaqa yaaddoo baasuun fidiiti jiboo deemi fuudhu. Yookaan bikka yaaddoo isin lachuutu bikka yaaddoo jiru sun isin geessa. Narra gabbaa deemaa. Atummaan isii maal mallaqa isaan barbaadan tana kennee kan si baasa. Eessa bareeddii miti? Mallaqa isaan sirraa barbaadan kana natu kafalee keessa si baasa. Atummaan na jala deema. Na jala. Haay! Ni beektaa? Nama si waliin si jala deemu. Muciyyoo ati na waliin deemuu turte san ni beektaa? Ni yaadatta? Moo si yaadachiisu? San nurraa dhiisi kaa San bira dabre. deemu. Saniif kafal. Waan isii nurraa dhiisi kaa isiin kuttee horii isiin kuttee waan goote nurraa Eessa dhiisi. kutte? Olii nama booda ittiin deebi'u. Dhihuma tana waliin hin jirtanii? Guyyaa san bar loluu ni fidhaqee bar sababa amsara silkii irra dawwaltee naa Ammaa kanarra gabbee kan Maqaa matti galtaa dire? Jechuun gaafa isin irratti lammata irratti hin dawwalan isin barbaadu irratti nu dhabe. Waxaamatti wal nyaachisaa. Oguma kee ijaan si arguu hin barbaadu. Akkamitti ijaan arguu hin barbaanne? Jiruma tiyya keessaa bahi. Akkamitti baanu? Hin danda'an jireenya kan kee keessaa illee waatillee jireenya Jiruma tiyya keessaa bahi! Sa'aata waan isin irratti dalagde moo baran yaa bareedduuti akkas hin jedhin. Bahii jiru tiyya. Akkanan jedhin Saa kaa. kamaa taatesi. Namni dogongoruu waanuma jiru. Dogongoru maqaa matti yaamu saa. Ati waan dabre nurraa dhiisi kaa wanni dabre dabree jira amma. Ati darbe. Jiruu tiyya keessaa bahii. Siin hin jenne ani. Hin dhaga'uun kan. Dogongorri kiyya. Si jaallachuu kiyya. Dogongora wanni kun. Dogongorri kiyya. Maal taate? Mucaan miyyoo maal godha? Maal taate? Kootu waan taate maal si kenna irra gabbee? Maal taate? Maal taate? Maal goote mucatti? Narra gabbee bayi bayi kootu. Mijiyyoo nagaa. Gabbaan sa'aata maal goote mucatti? Mijiyyoo narra gabbee. Mucatti maal goote? Narra gabbee. Sa'aata maal? Narra gabbee. Mijiyyoo nagaan dhaabbatu asinni gaggabsee kasaanaa narra kan. Gabbee kootu gabbee gabbee jiru narra. Yaan yaan yaan.